finfinneedam ta akra maqaleenam amma oromiya kaysa gudma gututti buq neetim jirra finfinne kaysa ya sa jirra gaggabsine jirra mishigin tumraasi damo maqaleenam achittis akaysin himbaanem hayyun kun ragatrim hayyu andubatu fim akatidubatu beekum hayyu ufduram ragum qerron harka kullaa tanki fi sniper agazi dura dabase so abbay sahaye fan motumman zeituna miti kan dagam bo jedanin oso likki singalcha jedan qerron kumashan yo lubbu fi tore ide tofta fi tarsimu hayyotan warqaramen masakamtem wayane mile kullaa jilba maqaleti galchitem wayane ngafas jiraatim duutim gafas gorramtim harra kallo raba sam jirum injifannon hin halamnim injifannon hin samamnim kan qero promotim sirni botolaman qabsoromo ganim sirni duri lelisu hayyotoromo qero dammaseni sirre sanka an ganani manidaatim darbatanim injifanno fiidaadessum tipelf diin oromot biltiginalistin oromot dubbin diin wal durgom si somitim warra kale sadigal man oromot uta bahim hunde istorni madabul summa mata sigray kanne akas bahat nagga fan to tamuna dudan salam tibanam sibat nagga balatim khugan ton garem adabul summa mata sigray sagal finfin negaran hunde sadabul summa ummata sigray kanta sibat nagga dablatim khugan ton gare abicha to anno jalo lan sagal finfin negalu tugabafan ehnyatu tuatame tokoto kollalam hogna fi undessa adda bilsuma ummata sigray kan trans sibhat naggam letan el colonel saadu richard warra sibhat nagga fi kandra hospital tor hailo chichim oke sefaya kan turte fi bodar mo sor makam batim etan suran adde qidusan nagga fi imna mare nanicha kan tran dr salmon kindem hogna biro mi soma magala nanicha kan tran Shareson obbo taklawina safa hojira wajjisa marit kantran jafan obbo gabramadin tawaldem hogana biro daldala kantran torbafan obbo lagyorgis dasitam hogana biro gejjiba kantran saddetafan ambassador abbali zamu sudanit ambassador ethiopia taun tajajla kantran saglafan obbo teros hagos presidenti akadami mallas kantran ifim kunnafan adem herat taklai gorsitu sera manamari nanicha kantran presidenti drani nanno tigray abbay waldu fi dr abraham takaste dablate ogantun olano dibir sumo matigray tibanato anno jalam ol famutu gabaf majra kunis motne ba irre olani bulani gati yarka sane kargatani fim warra harra angon macce site marcu marjiru male argun dandenyim warra digaf lafedan barcu makana resan ka e ganani dibbe sinna kale sa danan kun borun sanim kan angota tplf kanan adda duma akkan kamne hubachun akkan barbach salam kapti kenyer kabakan mangabab sino kar kapti kenyela mafat chief tarkan fanna kaptin kenya lamba fafi ballan dimma samicha qinda dollar billion sadi ol kante bajeta ministerial buda fi baba ethiopia ratim rawo tameda ragan kun gazeta be kama bi america makansa court jedamu rafu la qorano yakka kan criminal investigation jelati mudderik demi lamba barko lamba fi didama dimma barre famarra kan fura tameda kristan america be kama kun mudderik demi lamba gabasa ifse kanan akajdu timallaq dollar billion sadi ol maka warsha baba jaru jedon ministerial buda fi baba ethiopia ya jala samamim jiram samicha kanam karrawote mbole milen ethiopia bi alajratani fim angota ministerum ma qabatani barkola ma fikru sagal tajajla tranidam akagabas qorano gazetan court jedam kun ebset abanni maqansa green camp technology jedam ebla didami saddet barkola ma fidi dama kes minister albuda fim boba ethiopia walin waligal tijar sorsha boba nanno somali kayset ijaruf gati dollar billion sadi olin walif mallatte sani tranim waligal tekneero mallatte sani tis media len ethiopia affair mani rat argamudan oduu qinde sani tran bajennim ijar sakana frama de mes mallatto boda kenamudan dabate chiro gababa kayset tojitte akasenu media len gabasanim tran ato malegrum daban green kan jedabkun ijar sakana gegges of mallaka billion lakamu mallatte sem dabata sobafi samicha kana rawat qofaf hundai damalem tabata qabatamatim lafajrumitim sabo kana ministeri albuda fi baba bajetar madkanum hatan mudan khujin karor famem hangamat oson hojjetamin jiraachu qorannon kun nebsam dabannim soba green camp jedam kun
Tora marsariti yookaan websaayitii mataa ofii kan qabudha. Tora marsariti kan irrattis dhimma ijaarsa kana ilaalchisuudhaan yaada isaa akka ibsachuun ijaarsa warshaa bobaa kan eegaluuf dhaabbata ijaarsaa beekamaa biyya Kooriyaadhaa hundaa'e jedhamu waliin hojiitti seenuusaa ibsee ture. Haa ta'u malee immoo akka gaazexaan koorti dhaabbata hundaa'e wabeeffachuun ibsatti hundaa'e walitti dhufeenya homaatuu dhaabbata Green Camp jedhamu waliin kan in qabnedha. Koreen hojii raawwachiiftuu dhaabbata hundaa'e keessaa namni tokko akka yaada gaazexaa koortiif kennetti bara 2019 keessa dhaabbanni Green kan jedhamu akkan waliin hojjennuuf xalayaadhaan nu gaafatee ture. Haa ta'u malee immoo hayyamaa fi hojii kanaan duram hojjettan nuuf dhiyeessaa jenneem. Gaafannaan kanaan duram hojiin hojjetanis ta'ee hayyama kan qabne nuuf dhiyeessuu didan nutis kanaaf isaan waliin hojjechuu akka hin dandeenye beeksifnee ture jechuun dhimmicha saaxilame. Gabaasni qorannoo gaazexaa koort hojjetaa ministeera albuuda Itoophiyaa tokkorraa ragaa argachuun akka ibsutti dhaabbanni Green Camp teeknoolojii kun waliigaltee mootummaa Itoophiyaa waliin dhabee 28 kan mallatteesse ta'us hayyamni dhaabbatichaa 29 keessa kan haqame ta'us baruma 2020 ji'a fulbaanaa keessa hayyama isaa deebi'ee biyya Ameerikaatti argatee ture jedhama. Kana jechuun egaa yeroo dhaabbanni kunii fi ministeerichi waliif mallatteessan sanitti dhaabbatichi hayyama seera qabeessummaa isaa mirkaneessuun qabu ture jechuudha. Hoogganaa olaanaa Green Camp jedhamuun daddabarsa mallaqaa kanarratti abbummaa kan fudhatame hojjetame nama maqaan isaa obbo Nabiyyuu Geetaachoo jedhamudha. Namni kun dhalataa Itoophiyaa lammii Ameerikaa ta'edha. Akka seenaa dhuunfaa ofii marsariitii Green Camp kanarratti barreeffatee jirutti waggaa 10 oliif hoogganaa dhaabbatichaa ta'uudhaan tajaajileera. Waggaa 20 oliif koorporeeshinii Ameerikaa hedduuf gorsaa olaanaa ta'uudhaan hojjeteetiin jiram. Haa ta'u malee immoo gaazexaan The Court odeeffannoo waa'ee Nabiyyuu ilaalchisee marsariitiin kun maxxansee jiru soba ta'uu eere. Namni kun hojii daldala konkolaataatiin kan jiraatudha malee nama profaayilii yookaan duubee akka kanaa qabu miti. Marsariitii yookaan weebsaayitiin dhaabbata Green Camp kun hooggantoota biyya adda addaa ciccimoo hedduu qabaachuun illee maxxansee jiraachuudha. Court kan ibsu marsariiticha irratti dhaabbaticha irratti suuraa hooggantoota fi maqaan isaanii waliin maxxanfamee jiru keessaa garuu obbo Nabiyyuun osoo hin dabalatin namni lubbuun jiruu fi qabatamatti maqaa fi suuraan isaa wal fakkaate kan argame nama tokko qofa. Namni kunis Amaanu'eel Makuraa nama jedhamudha. Namni Amaanu'eel jedhamu kun Finfinneetti dhaabbaticha bakka bu'uun waliigaltee ministeericha waliin kan mallatteesse ture. Akka gabaasaa gaazexaa The Court kanatti garuu namni Amaanu'eel jedhamu kun abbaa qabeenyaa mana muuziqaa magaalaa Finfinnee keessa qabuu fi dhimma albuuda fi boba'aa keessattis barnootas ta'e muuxannoo nama hin qabne ture. Haa ta'u malee mallaqa doolaara biiliyoona 3 mallatteessuudhaan kan waliigaltee dhaabbata Green Camp fi ministeera albuudaa walitti fide nama kana ture. Yakka qindaa'aa kana keessa harka guddaa qaba jedhamuun kan saaxilame. Namni biraan ammoo Ameerikaatti ambaasaaddara Itoophiyaa ta'uun tajaajilaa kan jiru obbo Fitsum Araggaati. Namni kun ambaasaaddara Ameerikaa ta'uun kan yeroo ammaa hojjechaa jiru yeroo ta'u warqaa eertii yookaan rikomandeeshin dhaabbata Green Camp jedhamu kan saamicha qofaaf hundeeffame kana jaju barreessuudhaan dhaabbatichi amanamaadha jechuun ministeera albuudaaf xalayaa ragaa barreessee ture. Ambaasaaddarri kun erga gaazexaan koort dhimmicha saaxilee booda garuu taatee kanaaf deebii kennurraa of qusatanii jiru. Gama mootummaatiin waajjirri ministeericha bakka bu'oon kan waliigalticha mallatteessa obbo Saamu'eel Porkaatoo jedhamu yeroo sichim namni kun ministeera albuudaa fi boba'aa ture. Ergasii namni kun ministeera barnootaa biyyattii ta'uun jijjiiramee jira. Dhimma kana gaafachuuf koort bilbilaan obbo Saamu'eel yeroo quunnametti deebiin isaanii dhimmicha ammanan ilaallatu warra amma bakka sana jiran gaafadhaa kan jiru ta'us ibsi gaazexicha of keessatti ni hammata. Namni kan biraan saamicha qindaa kana keessa harka qabaachuu isaa koort ibsi ammoo Dr. Masalee Taaddasee jedhamu. Dr. Masaleen ammoo yeroo san waajjira hayyama boba'aa hoogganaa nama turan waan ta'aniif waliigaltee sana keessattis hirmaatanii jiru. Dabalatallee guyyaa gaafa waliigaltee mallatteeffame sana dhaabbanni Green Camp amanamaa fi jabaa ta'uu waltajjiirratti jajanii dubbatanii turan. Erga waliigalteen kun dhumatee mallaqni gara dhaabbata Green Camp itti dabarfame booda garuu odoo baay'een tureen Dr. Masaleen hojii isaa gadhiisee sooruma ba'ee jira. Koortii nama kanaaf bilbiluun dhimmichaaf qulqulleeffannoo gaafannaan namni kun deebii kennuu didee bilbilaa cufachuudha kan ibse gaazexaan kun. Yeroo ammaa kanatti ministeera albuudaa fi boba'aa biyyattii kan ta'e injiinar Taakkalaa Uumaa dhimma kana ilaalchisuun karaa teessoo iimeel irraan gaazexaan koortii gaaffii isaa gaafatee tureen deebiin ministeera kanaas ani hoggansa kanaaf haaraa waan ta'eef waa'ee waliigaltee kana quban qabu kan jedhu ta'uu gaazexaan kun ibseetiin jira.
dagaan dhimmi kun samicha qindaa'aa waliigaltee qaamolee mootummaa fi alaa waliin biyyicha keessatti raawwatamaa jiru kan agarsiisudha. Dr. Masalee namni jedhamu mallaqa guddaa amma kan erga mallatteessee baasii taasisee booda sooroma ba'uun ambaasaadarii Itoophiyaa Ameerikaa jiraatu dhaabbata sobaan kan akka waan amanamaa ta'etti waraqaa ragaa barreessuu fi dabalatee ministeerri albuudaa duraanii teessoo aangoo jijjiirrachuunsaa ijaarsi warshaa kanaa immoo hanga yoonaa hin jalqabin jiraachuunsaa saamichi kun qaamolee mootummaatiin itti yaadamee kan raawwatame ta'uusaa agarsiisa. Ministeerri akka guddaa kana raawwate muudama dabalatee argate ministeerummaa albuudarraa gara kan biraatti jabruunsaa ambaasaaddarri Ameerikaa ragaa sobaa barreessa kun gocha biyya ganu amma naga'u raawwate ambaasaaddarummaadhaan biyyicha bakka bu'ee jiraachuunsaa qaanii fi salphina ta'urra dabreen biyyattiin kufaatii hamaa keessa waan jirtuuf gaggeessitoonni waan jiru saamanii babbadaa jiraachuu kan agarsiisudha. Dhimma kana ilaalchisuun ministeerri muummee biyyattiis ta'ee qaamni dhimmicha ilaallatu kamuu homaa osoo xiixin cal jedhanii jiru. Ajaa'iba rabbiitiin. Dhimma kana ilaalchisuun amma ji'a Reuters deebii gama lamaanii qorachuudhaan gabaasa addaa tokko dhiheessee ture. Gabaasa Reuters kana keessatti Itoophiyaan qorannoo booda waliigaltee warshaa boba'aa konkolaataa ijaaruuf dhaabbata Ameerikaa tokko waliin qabdu adda kutuuf akka jirtutu himame. Reuters gabaasa gaazexaa kortu gabaasa kan bu'uura godhachuudhaan dhaabbanni Green kan jedhamu kun ijaarsa ijaaruuf kontiraata mallatteessa kan hojjechuudhaaf ga'umsaa fi kutannoo akka hin qabne eera. Ergasiin as ogeessa boba'aa fi peetiroolemii ta'uudhaan ministeera albuuda boba'aa Itoophiyaatti kan hojjetu Kongituutileem dugdeebii kwaartes Afrikaaf kenneen Green Camp hojjettoota ogummaa paatrooliyeemii akka hin qabne waan qulqulleeffataniif waliigaltee dhaabbaticha waliin qabnu adeemsa addaan kutuurratti argamne jechuun himee jiramu. Dhaabbanni Green Camp jedhamu kun kan Itoophiyaa naannoo Sumaaleetti boba'a maddisiisuuf mallaqa doolaara biiliyoona 3.6 mootummaa biyyattii waliin 28 kan waliigale ta'us. Sababni hojiin eegaliin jiruuf doolaara miiliyoona 100 qabsiisnee akka hojii eegallu nu gaafatullee nuti ga'umsa isaatti waan hin amaniniif dinnee turuu keenyaa ni jedha. Mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin ibsa baase. Gumsa qabarratti odeeffannoo dhaaraa maamiloota haaraaf kennuusaan kan himatamu dhaabbanni Green Camp kun akka waan dhaabbata filatamaa Ameerikaa kutaa biyya Virjiiniyaa keessa jirutti of fakkeessuun haasa'amu. Erga ibsi Courts Afrikaa ba'ee boodam qaamni bilisaa teessoo kaampaanii sanaa deemee yoo ilaalu hojiin albuuda baasuus ta'ee boba'aa baasuu wal qabas tokkolleen bakka sana akka hin jirre mirkaneeffatanii lammiileen biyyattii fi rogeeyyiin mootummaa Itoophiyaatti komii kaasanii jiru. Kumi lammiilee biyyattii booda sogganan dhimma peetiroolemii fi albuuda Itoophiyaa durumaa shakkii qabna turre jechuun kan himan gaazexaan Court obbo Taakkalaa Uumaa duraan hoogganaa biiroo albuuda Itoophiyaa duraanii kan turan obbo Saamu'eel Ulkaatoo bilbilaan waa'ee dhimmicha irratti gaaffii gaafateen dhaabbaticha waliin wal beeknam waliigaltees qabna ture jechuun komii kana miliquu erga yaalanii booda dhimmicha irratti gaaf fageenyaan akka ibsan yoo gaafataman bilbila isaanii cufachuu isaaniis Reuters ibsee jirama. Komii guddaa kana booda gabaasonni miidiyaa adda addaa akka akeekanichi kaampaanii Green Camp kan Itoophiyaa waliigaltee eegale jedhame kun boba'aa baasuu fi suura darbee dhaabbattoota boba'aa baasan akka ijaaree beekutu odeeffame. Odeessonni kunis akka agarsiisanitti kaampaanichi dhaabbata Kooriyaa guddicha Hayundaayii waliin hojii ijaarsa irratti gargaaruusaas dhaadheessaniitiin jiru. Kun gabaasa Reuters. Garuu immoo odeeffannoon kun suba ta'uu fi dhaabbaticha waliin walitti dhufeenyi homaatu kan qabne Hayundaayii irraa deebiin Reutersiif kenname mirkaneesseera. Dr. Kong hojjetaan ministeera boba'aa Itoophiyaa akka jedhanitti performansii bondoo kan wabii kaapitaala doolaara miiliyoona 5 akka dhaabbatichi galchuuf gaafannus kana gochuu dadhabuu kaampaanichaaf wabii kaapitaalaa nu dhiyeessuu hanqachuu isaaniif mana murtichi himanna Itoophiyaan saantima tokkollee hin dhabne tokkollee dhabuuf hin deemtu jechuun oduu Itoophiyaa doolaara miiliyoona 3.6 hatamte jedhu soba ta'uu yaalaniitiin jiru. Qabxiin sadeessoo waldhabdee Suudaanii fi Itoophiyaatiin qabxiin ijoon mil'ooti banaa inni lammaffaan dhimma wal waraansa mootummaa Suudaanii fi Itoophiyaa yeroo ta'u dhimma kana mootummaan Itoophiyaa dhokfachuudhaan ukkaamsee taa'us hooggantoonni olaanoo mootummaa Suudaan miidiyaalee garaagaraa irratti irra deddeebiin dubbachaa jiru. Miidiyaaleen biyyichaa wal waraansa mootummaa Suudaanii fi Itoophiyaa kan dhufan dubbachaa jiran yoo ta'u sababiin ka'umsa lola kanaas lafa waggoota 27 duraan jala saamaman deebifachuudhaan
kanjitu Sudan lafti sinki jejjun dubbata chajirtus matamara balate danga kilometra kuma tokko ol ballatu taura gan media le gargar argannem nimirkanisam Sudan ifim Ethiopian danga walin qoddatan ballaqabach an kam bekma yotom addati mataman danga laf Ethiopia jiratti bulchin samotu maddo ay kesettim geggefama torchetim jirtim akagabas media le Sudan heddut waran raya itsabiya Sudanite laftim Sudan kan Ethiopian sama metrin ibinta torbatama ol tape fametim jiram tajajillo du Sudan gabas mudde ko saddet dubima motuma biye chobe fachun ba sekkep setchim la Sudan kam motuman Ethiopia sama metro kesam matumara blatim gandota akka asmaro lebaki pasha mekamo lemlem males ashrika fi ummu pasha dabratas teddo gandota jiraman bojuda kan ipsim warri warana Sudan dan danga Ethiopia ratim tasama jirukun gondar litafim kabalitatin jaba chajra chujra tanni bakicham dubata jirum manneng qonnam bulto ta gondar lita heddun warana Sudanin barbade fama jirum lafti qonnafim omshale addadas boje manejirum kununi lambile biyetirat shawatem garu midale Ethiopia staim motman debi kenum himfenem sabab ne motman akkanaman dagenyet chalsefes lola Sudan bantejir to kana boda harki biyebro jira jame wan yadamu irotom dabalata sammo motman Ethiopia fi umman Tigray warande sa wolirat banane jira wan hirraqatani fokan tumuromenif siato kotim warana sadi kesum mesun ulfata ta udanda soda jedu fta ummala tintale jedus kamajram hatumale garu buran Sudan meshale warana gurgudda tanke helicopter dan dabalame gara danga kanati fuda qajel fatta jiraachu media motma Sudan suna jedamum gabasam jiram akagabasam media chatis warana rayat sibiya Sudan dablatem doctor tafaya fi artiston naddalo la kana de garu dan jira hamile sani walin jabe sagara matamatti dula kan jiralida manne mare chomsa Sudan mudde demi sadde wulgeri fachi sata en sochi warana Sudan la fabiyetti debsu tasha jiru nide gar yechon ifsabaso sas medium biyetti guddechim gabasem jiramu kama Ethiopia chin Ethiopian gon dabdi danga Ethiopia Sudan ifuran ifulmata taajette hin amantu yechon dubima minister imma ala ambassador dina mufti chibba davari ifsanitim tron ifsatrobe pressing latarin ambassador chon dabdi danga Ethiopia fi Sudan voli world cup sise amas commissioning danga fi ogeyim kabachu sanit kan ifsan Ethiopia marit debu bar bad kan jeran ambassador chim rakko danga o mame fim waran formata ta jettim hin amanti Ethiopian jeran milun kanyi mas akot fetchram ke jibrotin gulti devin inni smatik afsatoromom dararudam captain inni sadafanu tiratim tiye fannemom dimolantuma sera fallisu sochi biltigna ormiyatim biltignan ormiya wagota tokko asitim maqawlantuma sera kabaju jedun ormiya bakheddotti gochi fokisafim senan hindagan heddul mar ormorati rawacha kan jirtudam gochale cigasa kana ke samrasyo maqawamnis nemoto siyas ormo guddo hedu sabontata heddu maqashane jedut mugasu manid atguru manida kesas muhdamto siyasa ka dibasani ajje sofim mana qonnam bultota gubu akasma sammo mati kapsota romo dararulam kaptilene ramakra kesa rachalan sani amalot motuma bayre kana garsi sayot anisim maqawlan tuma sira kabaju jedun wan sirre biye chajedu fallesun garum gocha fokufim sammu dabu motuma kana kan garsi so jechun hayon garagram tora marsale wasuma ratim ifsa jirum torbanota darban kes kapsan ormo jal marron yokna mom kumsa dirba wagga ko torba duram rorro ormo ratim rawatu argu jippudan ormo daflole kapsa of grabo sonat senunsa matinsa iradit de bindu bacha tronirum akase tunes matinna makna wagga ko torba duram ilmasani kanan adam ban jittudam akhera duain jedo chamo namnu brin sakratati olte yakra wato kami fofin tigafata mamalem matinsa kan tigafata mamitim kan jittuna mo yakna numrin sa horse deti or rawatim namo sanittim ittigafa chi samale mati khara gaga un hinqabu jechudam hatomale marum qam sera kabachis ta embekam
Polisi mautuma biyicha mati marro yookiin abbaa fi haadha kumsa dirribaa qe'ee fi maatii isaanii irraa butuun dhabamsiisuun mana jireenyaa isaanii abiddaan barbadeessuun taateen chibba dabreen godina horroo guduruu keessatti raawwatamedha. Dhimma kanas obboleessi kumsa dirribaa barsiisaa siisaa dirribaam toora marsaalee hawaasummaa irratti maxxansuun ibsa ture. Akka barsiisaa siisaa maxxansite abbaa fi haati isaa namni umrii 60 olii kan ta'an manguddoowwan dulloomanii fi sababa umriin isaaniitiif deeggarsa addaa barbaadanidha. Dhimmicha marroof jecha garuu poolisiin humna addaa oromiyaa qe'ee isaanii barbadeessuudhaan maasii kana namoota obriin qoftillee isaan kabachiisuu qabu mana jireenya isaanii keessaa butamanii reebicha hamaa fi arrabsoo isaan salphisuu mana dhaachee fudhataman. Kun hundi gocha faallaa heera biyyattiisaa olaantummaa seeraa osoo hin taane olaantummaa siyaasa biyyattii keessaatiif calaqqee ta'uu danda'udha jedhamuun taatee qeeqaaf saaxilaman ta'eetiin jira. Torbanoota lamaan kanaafis immoo dirree fi marsaalee hawaasummaa guutumaa guutuutti ukkaamsee fudhatee ture. Qabxii keenya kanas kanumaan goolabna milluun keenya ammas akkuma itti fudhatee jira. Qabxii keenya birootiin ajjeefamuu fi buqqaafamuu sababa sanyummaatti ilaalama. Itoophiyaan biyya saboota fi sablammoota hedduu qabdu ta'uun beekamti. Akkaataa teessuma lafa isiitiinis saboonni hedduun wal daangessanii kan jiraatan ta'uu teessumti lafa isiin agarsiisa. Biyyattii keessattis ka'umsa adda addaati lolli sabummaa irratti bu'uurame yeroo adda addaatti mumullachaa irra dhaqqabe. Tibba dabre godina saba Oromoo Walloo fi Affaar lola hamaa walirratti banuudhaan lubbuun Oromoota hedduu galaafatamuu fi manneen ilmaan Oromoo hedduun gubachuu gabaasaa turuun keenyam ni yaadatama. Rakkoo baateetti dhalateen. Alattillee Somaalee fi Affaar, Tigree fi Amaara fi Benishaangul Gumuz walitti bu'iinsa hamaa keessa jiraachuu gabaasni miidiyaalee mootummaa biyyichaa ni garsiisa. Gaba biraatiinis waraana shaniitu raawwate jechuun mootummaan namoota isaaf amanamoo ta'an bituun yookiin ammoo harka lafa jalaatiin waraanichatti dhimma ba'uun jiraattota Oromiyaa sabummaadhaan Oromoo hin taane irratti sarkaan fi fudhachaa jiraachuu isaati. Kanaafis ammoo ragaan ajjecha gullisoo fi jargaadaa jaartitti taateen ji'oota dabran raawwataman ragaa dursaati. Lolli akka kanaa kana duran bara mootummaa Addu'aa keessas jiraatus bara mootummaa Abiyyi Ahmed keessatti kan duraan caalaa daran caaluudhaan mul'achaa dhufeera. Dhimma kana ilaalchisuudhaan xiinxaltoonni adda addaa dhihaachaa jiru. Isaan keessaas muraasni immoo kunooti. Mootummaan Abiyyi yookiin sirni bilxiginnaa fedhii inni biyyattiittiin yayyibuu barbaadu sirna leexaa yookaan yuunitarii waan ta'eef federaalizimii sabummaa irratti hundaa'ee walitti bu'iinsa guddisa jechuudhaan naannolee diiguuf adeema jiraachuu ibsu. Kanaafis ammoo lola sabummaa guddisuu wal dhabdee daangaa dur hin jirre babal'isuudhaan taatee raawwate kan ammoo miidiyaalee mootummaa irratti dhaadhessuudhaan gara galmasaa isa naannolee sabummaa irratti ijaaraman diiguutti deemaa jiran xiinxalle jedhu isa tokko. Xiinxalli kan biraan hayyoota siyaasatiin ka'amaa jiran immoo dhimma lola babal'isuudhaan biyyattii nagaa dhoowwachuu yeroo aangoo dheereffachuuti. Xiinxalli inni kun immoo akkuma isa jalqabaa kanatti faayidaa mootummaa qofa kan jidduu galeeffateedha. Walumaa galatti lolli sabummaa irratti xiyyeeffate kan Itoophiyaa keessatti babal'achaa jiru kana keessa harki mootummaa jiraachuun shakkii dursa argate ta'uun xiinxala hayyootaa keessatti irra deddeebiidhaan ibsamaam kan jirudha. Qabxii keenya xumuraatiin baqattoonni lammiilee Itoophiyaa biyya Suudii Arabiyaa keessatti hidhamanii jiran dararaa fi gidiraa hamaa keessummeessaa jiraachuu irratti fuulleffanna. Biyya Suudii Arabiyaa keessatti manneen hidhaa garaagaraa baqattus lammiilee biyyoota adda addaan guutamee jiraachuu gabaasni Amnesty International fi Human Rights Watch yeroo yeroon baasee ni addeessa. Namoota hidhamanii jiran kanneen keessaa lammiileen Itoophiyaa ilmaan Oromoo kumaan lakkaa'aman jiraachuus baqattoota hidhaman gidduudha. Namoonni ragaa sagalee fi viidiyoo Oromiyaa miidiyaa neetworkiif ergan. Ni mirkaneessum. Hidhamtoota kanneen keessatti daa'imman xixiqqoo namoota dhukkubsattoota fi kanneen dhibee sammuu qabanillee akka argaman ragaa viidiyoo marsaalee hawaasummaa gubbaa irratti tamsaafame ni garsiisa. Mana hidhaa biyya Suudii magaalota akka Jiddaa fi Riyaaditti baqattoonni hidhaman kunneen mana dhiphoo keessatti heddumminaan hidhamuu isaaniif dhukkubaaf saaxilamaa jiraachuu
anan natanim himatum hangamant bagatota kanen ke salmon ukubsatan yala fayya kan argatin himachudan rakonya tafi bishan ugati akkabanes waywan aisani kan rahubachun danda mechim jram kiramton kunen don sani ugato ko olive manida kanen ke satis rakachajra chukan himayoto guyadam gra guyatim bagaton haran itdabalamajra chus nimam sudarbya ke satidamu lamile biyota dadda kan lalchse ablen mirga namuma amnesty international WC Human Rights Watch fi UNHCR irade debu dan Saudi Arabia bakato te dan kan akahi kan ifim gocham sarba mirga namuma kan akaki sanif wa micham he sanitran atomale gro motman Saudi Arabia dimakan lalchse Sudan debio kanum bakato ni de manijran kom biyen qaban motman biyesani akafatu fu wa micheta sefno sferin san lamile fi gar biyat deb surat qaban hinjirum jedem mot mot lamile de manijran kan ne komajuf debim late motman Saudi Arabia bakato ne gedudal man ormo mane hita kanen kes jirenis motman garbiyat isan debisu fedi kan qamnem irade debiyo himatan ni dagamam garbiyat takanu debisanif kan dukko sate dawa ka kenanif darara fi rebicha kanura hir sanif gafan ne odadamnum mormiga gesne turrem garu ammo mormin kenyam adabidan nuf debi fami jachun bakato ta kesanamnim amin usman jedamum bibse chim himetrem kumi bakatoni manajeran kun kasan sababe fachudan debi motumma daga of bbc minister haja ile ethiopia ga fa sayakatu ga basa amaji ja basa seram ak minister mahaja ala bi yetti bbc f debi kennetis motumman irade debi lamile se khara seran ala biya gotanani jarana majiran garbi ya tim debi sa jaram rakko bakatoni mani fi manen hidas udi furuf ni hojjena jechun tupatan motumman ethiopia dim bakatoni lamile bi yetti sanin biyota ormati darama jirani la chi sudan debi al fakata ga kudras kennetren bakatonni manida kay sajranisim motuma wada galu malem dimakeenyam godachan jirum khalilalla chanjirum imbasani sopya biye suudi jirum yero dadatim ufenu dawatem rakina kenyet bashannu male formatnu kayen qabujechun yero komatan sagale isani marsawa summa kupatim faca fami jirum rahubachun dandamiram kanastesan lamina ethiopia mrajeresan ormosan kannen mannen hidabiyun suudi magal sakriyat jidda jizan fi najran kesatim